Akkam jirtu hojjettoonni sooshaal miidiyaa koo maraan. Amma kanaan gara keessatti akkumaan karaa feesbuukiidhaan maxxansee ture dhugaa jirtu dubbattu yeroo darbe ajandaa sanatti immoo gara kanatti fiduu hin barbaanne. Garuu sababii gara sanatti na fidisneedha. Andaffee dubbachuu beekaan dhiise. Innis Yoseefii wajjin waggaa 5 wal jaalladhu. Waggaa 5 keessatti jaalala sobaa namatti dabarsee raawwatee erga adda baanee booddee innis waa'ee isaa irraanfachuudhaaf yaalaan ture. Haa ta'u garuu yeroo garaagaraatti bilbilee akka na jaallatu natti maa ture anis dhiisuu hin danda'u naan jedha. Haa ta'u garuu waggaa 5 kan keessatti umurii koos fixee jireenya koos fixee irraa koos haa ta'u garuu yeroo dhiyoodhaas akkuma asirraa ilaalaa jirtu seengarri sirrii tokko jirti. Kan warra biyya alaatti yeroo barri jijjiiramuudhaaf ta'u irraa kaasee bilbilee na jeeqiste. Irraan kaasuun ture. Amma kirbeeffam dargee ta'uu lakki bilbilaa ture. Ilaalaa asirraa si jechuuti irraa. Haa ta'u garuu gosa kana of irraanfachiisuuf kan ayyaanu. Viidiyoo kana kan isheen maxxansite otoo booneen hin du'iin baay'een keessan garuu ergi booneen duutee isheen kana maxxansite sanadha kanadha jechuu jirtanii ajandaa jijjiiruuf akkana taa'uu jirtan hin beekna. Uummanni keenya akkanumadha dhugaa baasuurra daddafee ajandaa guyyaa tokko lamarraa wacee achumarraa dhiisa. Otuma dhugaa beektanii dhugaa ukkaamsitanii kanaaf rabbiin gadi isinitti jedhee nagaa abdanii dhugaa rabbii dhugaa osuma beekanii dhugaarraa jallisuu hin gashanii uummanni keenya kun ani maal akka ta'e naaf hin galu. Mucayyoon kun kan isheen himte yookaas immoo bara isheen keessa maxxansite yeroo kam akka inni itti daawwalee fi akka inni si jaalladha jedhee hunduma waliin maxxansite jirti jechuudha. Ajandaa wal godhatanii boonee waliin wal arrabsaa turan jechuudha mucayyoo kana waliin. Kuni Saaraamoo Saaroon kan jettan kaa'imaa isaa ka durii waggaa 5 guutuu na goyoomsaa ture amma immoo na dhiisee kan isheen jettedha jechuudha. Haa ta'uyyuu malee osoo boonii waliin jiruuti kan gurbaan kun isheetti immoo daawwalu jechuudha. Akka isheen jettetti egaa osoo ishee wajjin jiruuti isheen garuu ani isa dagachuuf waan hedduu gochaa jira. Inni garuu si jaaladhaa si malee jiraachuu ani hin danda'u jedheetu yeroo hedduu na gaafata. Ani garuu isa dagachuuf waa baay'ee godha jetteetu kan inni itti daawwale barreeffama isaa ol baastee turte jechuudha. Akkuma faasheetiis dubbatte gartanii jirtanii yeroo tokko tokko jaalalli gowwaas nama gooti namas jilbeeffachiisti lubbuus gatiis nama kaffalchiisti jechuudha. Inni ishee jaallata booniin immoo isa jaalatti jechuudha. Jaalalli kun galagashuu akka tokko jechuudha dhugaa dubbachuufi. Haa ta'uyyuu malee juusiin kun abbaan manaa boonee kun gaafa gaaffiif deebii sanaa maal jedhe akkaataa inni itti dubbate sana agartanii akka mucayyoon sun waa ofiin gooneef nan haasofsiisa garuu boonee waliin immoo jireenya jiraachaa jira jedhe haa dubbatu iyyuu malee akkanatti boonee waliin jireenya jiraata ishee sana immoo haasofsiisaa jira. Kana jechuunsa akka isheen of hin ajjeesa jetteetti waan ta'eef jedhe yeroo tokko tokko gaa'ila keessatti wal qixxe yookaas immoo jaalalli kun walumaan osoo ta'e irra gaariidha jedhee yaada. Haa ta'uuti miidhama jaalalaa kan miidhame booneedha hin beekna hundi keenya iyyuu hin beekna akkaataatti isheen tuffatamaa viidiyoo waraabdus booneen hunda biratti kabajaa hin qabdu. Booneen kabajaa isheen argatte erga duuteetti jechuudha. Maaliifi namni ani qaamaan beekullee sababii boonetti wal lollee jira jechuudha. Guyyaa kaleessa sagalee waraabee jiran dhugaa dubbachuu fi namumti ani beeku kan miidiyaa isaati nama ani boonee sana jibba baga duute namni naan jeellee jira dhugaa dubbachuuf boonee kana akkanumaan sababa abbaa manaattis haa duutu sababa eenyuttis haa duutu booneen ka jaalatamte erga duuteeti malee dura hundi keessan hin jaalattan jechuudha. Walumaa galatti garuu gurbaan sun immoo inumaa caale iyyuu dhugaa dubbachuuf amma dhugaarra ani mataan koo yeroo viidiyoo hojjedhu dhugaarraa miliksee hojjechaa ture. Maaliif beektanii gurbaa kana akka amnu hin barbaadu akka isa amnu hin barbaadu maaliifi garuu maal jechaan ture booneen akkasitti fajjeesti akkas ta'uu danda'a ta'inna namni tokko ergi gaa'ila godhatee gaa'illi kun nan barbaachisu nan ga'u mucaan eengadda meeshaa guuttatte mana keessaa waan hundumaa guuttatte guyyaa 5 keessatti jireenya addunyaa na jibbisiise hin jettu. Dhugaa rabbisitti maaliif beekaa dhugaa oksitanii ukkaamsitanii namoota baay'eetu jiraachaa jira. Dhugaa rabbi namoota baay'ee jiraachaa jira. Amma fakkeenyaaf eenyumtiyyuu sababii haa ta'u warri koomentii lubbuu nama baasisti jedhee yaadu.
koomentii yoo barbaadde koomentii keellee hin cufatta. Lammaffaa immoo namni koomentiitiin nama arrabsu yeroo baay'ee ajandaa namni si godhatu miidiyaa keessana si guddisaa deemaayyuu numaayyuu si galee si aarsa yeroof malee kasi aarsa illee ofirraa bilookii gochuu dandeessa. Si aarsa malee of sin ajjeesisiisu lubbuu keessi hin baasisu. Garuu jechi namni siin jiru suni yeroof haamilee keessi cabsa. Gin waanummaa booneen haganatti guyyaa 5 keessatti mana ofii sirreeffattee meeshaa ofii bitattee guyyaa 5 keessatti immoo finyoo ofitti dhaatte suni maal akka ta'e intalli kun immoo duraan himattee jirti haati manaa isaa jechuudha. Siisuu hin danda'u sillee hin dhiisu ergi jedhee guyyaa lakkaatee yeroof boonee waliin jiraate akka booneen of hin ajjeesne boonii sossobaa boonii ashoofaa goyoomsaa ishee sana waliin immoo jiraachaa yoo ta'e malee dhuguma yoo walitti himne dhugaa rabbi jennee yoo dhugaa walitti himne akkasi garuu immoo boonis amne gurbaa kanas hin amne yoo jenne immoo irra qabne boonii maal ajjeese koomentii arraba qeeqaa waan akkasii ajjeese akkasichuun maal jechuu beektani gurbaa sana harka keessa qabachuuf si galee boonis duuteetti waan ta'eef isas akka uummanni ajjeesu hin barbaanne waan ta'eef soomnee irra dibnee maal jenna beektani jecha namaatti dhufa ajjeeste akkasiisan garuu yoo jala mullee dhugumatti booniin maal taate duute abbaan manaa ishee quba qabaa hin beeka yoo jenne dubbii dhugaa dubbanna yoo ta'e eeyyeen hin beeka bareeche haati manaaf abbaan manaa tokko ergi mana keessa jiraatanii akkamitti wallaala yoo namni illee bakkeerraa si ajjeese okay tarii kana beekuu dhiisuu dandeessa. Haati manaa Haacaaluu maal jette beektanii yeroo Haacaaluun du'e Haacaaluu yeroo inni aare yookaas dallanee ufuu yeroo baay'ee nan isa gaafadha. Miirri koof miirri isaa tokko innis yeroo an dallanu maaliif akka an dallane na beeka anis immoo beeka. Garuu guyyaa inni guyyaa takka makiinaa irratti namni hin daddarbanne Haacaaluu kana naannoo Buraayyuu ta'e bakka isaallee hin beeku. Guyyaa gaafa sanaa jette ufee natti himuu didee jetteen natti himuu didee malee kana achi yeroo hedduu miirri koof miirri isaa tokko yoo an dallanne inni maaliif na gaafata anillee isa gaafa maal taate jenna rakkoo keenya takkumaan hiikkanna si galee haadha manaaf abbaa manaa jechuun qoreetti yoo isaa waraane maal akka ta'an beeku wal gaafatanii walitti himatanii rakkoo mana sana keessa jiru beeku si galee kanaafu yoo irra dibnee kijibnee somnee warri miidiyaas warri koomentiis gurbaa kana hin jaalannaa yoo isa kabajuuf isa jiraachifachuuf yoo somnee yeroo viidiyoo jennu isa miti an akkas go'ee inni harka keessaan qabu inni hin beeku abbaan manaa boonee nama gaariidha boonee jaallataa eeyyan akkatti kijibnee bira dabarra sini gale kijibnee bira dabarra maaliif gurbaa abuun barbaannu garuu sababii guddaa kan ta'e boonee galaafatti addunyaa kanarraa lubbuu ishee kan dabarse isa bakka yoo dhugaa ta'e dhugaa rabbi hiriyyoonni booneen gaafa sargii ishee nama miinzee naata nama sadii miinzee sii taanaan jedhanii guyyaa sargii hoommoo na didanii jette si galee garuu galata rabbii erginna qabte biyya kiyya gahee achitti dubartoota sadii argadheette. Booneen maaliif jibbamte waan maal gooteef waan maal balleessiteef guyyaa du'a ishee maaf itti yaa'ani maaf miidiyaaf lafarraa maraatan irra caalaan gaariin mucayyoo ishee kana faana waliin jirni ka saarii kana waliin. Kanaafuu waan booneen gurbaa kanatti heerumteef yoo ta'e malee booneen nama ofiif jiraachisu nama namaan barbaanne nama dafqa ofiin bulu. Dhugumatti immoo dubbii olii gadi hin burjaajessiina. Yoo gumaa boonee baasuu dadhabdan nuti gumaa baasuu hin beeknu ajandaa malee hin beeknu soba malee hin beeknu jedhaati jala muraa'ii isaa malee booniin akkamitti akka duuti abbaan manaa ishee ergitti tokko lamaan hin beeka. Dhugaa rabbisitti tokko lamaan beeka. Maaf akka isheen duute maal rakkatte akka isheen duute mucaan guyyaa lama keessatti mana kireeffatte meeshaa guuttatte maaf akka hojjeeste inni hin beeka. Kanaafuu akka inni dhugaa baasu isuma seeratti nu hiyyeessa. Dhugaa rabbisitti isuma dhiyyeessa fida.